Ramadanii sa'aatii tokko nu hordofuutti jiru telefoonaan qaamaan kana malees miidiyaan biyya kanaallee dhufee nu hordofee jira arrallee miidiyaaleen dhufuudhaaf beeksisan jiru egaa dhageetti waan barbaanne sana waan kaayyoo taasifannee gadi baanee sana galmaan gahaa jirra jechaadha akkuma agartan kuni paarlaamantii isteeta Baavaariyaati pireezidaantiin isteeta kanaatis asuma keessa taa'a egaa kan dulli lagannaa nyaataa kun kan itti fufu ta'a har'a garuu kaleessa nu dirqisiisanii ho'ina furachuu qabdu jedhanii ati gara halkan keessa akka deemnu fi ho'ina fudhannee akka deebinu yookaan du'aaf isin saaxiluu danda'a jedhanii nu kaasanii turanii san booda deebine kana ka godhee biiroo eegumsa fayyaa magaalaa Muniikii isaantu nu hordofuutti jira gaa waa'ee fayyaa ilaalchisee nyaaticharra lagannaa nyaaticharra sodaan isaanii guddaa qeerroon jechuudhaan as dubartoonni nu daawwachuuf dhufan akka inni dubbadhee qeerroon as turan garuu kan isaan eegumsi fayyaa biiroon eegumsi fayyaa akka rakkootti nutti himan nyaata dhiisuu tun taane qorra keessa qabbana keessa wintarii -15 keessa turuu hin dandeessanuu kan jedhudha har'a galgala asiisiin kaafnaa utuu agarru qorraan hin duutanii kanatti immoo nyaatas lagattaniitu kan jedhu jira meega ammas namoota tokko irraa yaada furannaa Suleymaan irraa furannee kaanee dubartoota immoo nu daawwachuu dhufanii gara isaaniitti keena Suleymaan mee garas kottuuti haala ture xiqqooti akkam jirtu uummata Oromoo biyya addunyaa guutuurra jirtan martinuu nagaa keessanii fayyaadha akkuma hiriyoonni kiyyaa dubbataniis guyyaa 3 irraa kaasee asirraa lagannaa nyaataa doonee hogganoota keenya mana hidhaa jiraniif jara cinaa dhaabbachuu keenya agarsiisuudhaaf fi miidhama jaaraatis qoodamuudhaaf jecha dhufnee bakka kanatti argamna. Ani dhaamsa tokko qaba uummata Oromoo guutuu biyya addunyaa kana keessa jiru keessattuu dhaloota ammaan kana biyya keessa jiruuf dhaamsa tokko qaba. Dhaamsi kiyyas maali? Yeroo hedduu hogganoota keenyaa dhaloota dabranii fakkeenyaaf warra akka Nadhii Gammadaa, warra akka Jaarraa Abbaa Gadaa, warra akka Baaroo Tumsaatii fi Elamoo akkasumas namoota seenaadhaan malee qaamaan hin beekneef yeroo hunda kaasnee waa'ee jaraa dubbannaa, waa'ee jaraa dhaadannaa keessattuu Nadhii Gammadaa eessa jira bakka inni jiru jennee dhaloonni kun gaafanna dhugaa dubbachuudhaaf dhaloonni kun seenaadhaan malee Nadhii Gammadaan beekuu seenaadhaan malee Taaddasaa Birruun beekuu seenaadhaan malee hogganoota keenyaa hin beeknu garuu yeroo ammaa kana hogganni keenya ka hojii isaa beeknu ka seenaa isaa beeknu ka ijaan agarree jijjiiramaa fi socho'iinsa uummata Oromoo keessatti bu'aa qabsoo inni fide hunda ka agarree jirru ka nu beeknu bakka nu jirru bakka inni jiru ka beeknu du'a jidduutti dhiisnee mana gallee harka marannee taa'aa jirra gaafii seenaa jalaa hin baanu yaa uummata Oromoo keessattuu dhaloonni kun seenaa jalaa hin beeknu hoggana keenya bakka inni jiru du'a keessa du'aa fi jiruu keessa jira uummata san dhaqqabannee uummata san jiraachisuu qabna isa dabre seenaan nun gaafatu garuu isa amma dhaloota nu irra jiru kana keessa jiru hogganootii keenya Jawaar Mohaammed, Baqqala Garbaa, Hamzaa Booranaa akkasumas hunda isaanii warra qabsoo isaan waan dalagan nu beeknu ka mana hidhaa jiran dhaloota kanatti itti gaafatama jara mana hidhaadhaa baafachuu qabnaa yaada jedhu qaba. Asirratti kan isin gaafadhu guyyaa 3 qeerroonni nu waliin asitti nyaata malee turanii jiru. Hooggantoonni siyaasa Oromoo immoo guyyaa 14ffaarra jiru. Gariin gaggabanii kufaaru akka odeeffannoo argachaa jirrutti. Warri qondaalli bilchiginnaa immoo lakki kijiba isaaniitiin nyaata jedhan guyyaa 3 nuti nyaata malee as jirra qorra qabbana maayinasii keessa mee haalli jiru haalli dhugaatti jiru namni hagas nyaata lagatee turuu hin danda'u warra garaadhaaf bitamu warra nyaata lagachuun dhugaatti hin fakkaanne immoo akkamii waan kanarraa waan jettuu fi dhaamsa uummataaf qabdu isa dhumaa dubbatuuti gara dubartootaatti. Yaa dhugaa dubbachuudhaaf nu amma guyyaa 3ffaa keessa jirra kana caalas itti fufamaa fi itti fufamuu waan kana booda taanu hin beeknu nyaata malee namni hagamta akka turuu danda'u garuu inni wanni hedduu nama aarsuu fi wanni nama gaddisiisu qaama mootummaa ta'anii keessattuu hogganoota ol'aanaa mootummaa ta'anii isa sooshaal miidiyaa irratti bahanii wantoota adda addaa qoosa adda addaa isa kabajama isaaniitiif iyyuu hin tolle waan jaraan jecha isaan irraa hin malle jecha kashlabbee jecha durriyyee yeroo qarqaaramanii cukkoo nyaatuu waan akkasii jedhu argaa jirra dhugaa dubbachuudhaaf
kun seenaadhaan nama gaafachiisa qaaniidhas nu kanarraa maal hubanna asitti akka nama tokkootitti nu ofii kennaa wal beeyna qeerroon as jirru akka nyaata malee jirru namuu sobuu hin dandeenyu nama sobuufillee miti sammuu kennaaf waan kana godhaa qondaalli magaalaa kana as turan kaleessa fakkeenyaaf nama lama sadii dhufanii nu laalanii sa'a tokkottis fayyaa qeerroo Muniik lagannaa nyaataa irraa akka jiru beekanii